Qulqullina qaama keessanii wayita asii deemtanii achitti wantoota isin mudatu, wantoonni arabni isiniin jettu har'a qabadhee isinii dhufe jechuudha. Qulqullina qaama keenyaa eeggachuun hin qorra dhiifama. Qulqullina qaama keessanii akka itti eeggattan takka takkaan isinii hima jechuudha. Wantoonni nu barbaachisan maaltu akka nu barbaachisu, maaltu akka nu barbaachifne, yeroo biyya namaa deemtu kana rifeensa keenya akkamitti akka deemnu isinii qabadhee dhufe jechuudha. Ashama, harka fuunee jira jirtu, akkam nagaa keessanii, fayyaa keessanii jecha. Anillee alhamdulillah, galata rabbii, naga jira. Akkam jirtu jirtu, jajjabaattu isiniin jecha. Akkuma beekamu viidiyoo keenya like godhaa, share godhaa, subscribe godhaa, nu jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Gaaf biyya namaa deem, biyya namaatiif deemnu nuti akkamitti akka deemnu, akka qulqullina akkamitti akka eeggannu, akkamitti eeggachuu dandeettan qulqullina qaama keessan. Fakkeenyaaf bobaa keenya gamaa gamana, bobaa keenya kana akkamitti akka goonu, akkamitti akka fayyadamu, wantoota nu barbaachisan. Faayidaalee yeroo biyya nama gaafa hin baratta, garuu haa ta'u malee amma barumsa isinii ta'a. Tokkoffaa, gaafa biyya namaa baatu mataa tokkofachuu miti wanti barbaachisu. Rifeensa tokkofattee maal jette, ati rifeensa tokkofattee kan deemtu bashannanaa miti. Rifeensa kee tokkoffaa miicuudha. Shaampoodhaan miicuudha. Rifeensa kee qibaatii urgaa yookiin itti dibuu qabdu, qibaatiin ciqaa minaamin hin jiraa miti, isa godhachuu qabda. Gaafa biyya arabaa deemtan. Qibaatii bishaanii ka fooliin isaa hin dhoofne tokkotu jira jechuudha. Biyya keenya keessa qibaatii babbareeda jira, ka fooliin hin dhoofne isa bichaa hin fayyadamta jechuudha. Inni duraa dursaa qaama keenya. Qaama keenya, bobaa keenya gamaa gamana isaa wantoonni isin fayyadamtan silaa hin beekan malee karaa salphaadha. Rifeensa keenya ofirraa guuruu jechuudha. Akkamitti guuruu dandeettan, nama keenyatu hin beekne malee, sukkaraa loomii jettanii bishaanitti bishaan bishaanumatti gootanii ibiddarra keettanii ammaassaatan jechuudha. Ammaassaatanii ammaassaatanii achi booda sukkaaraaf loomiin suni siinii tokko tokko illee ta'a. Jechuun waan gizee saniitiif rifeensa keenya bobaa jala yoo hin buqqifanne foolii addaa fida jechuudha. Gaafa biyyaa lafa ho'aa deemtan foolii addaa fida. Yoo kan amma fahin jiraa miti, ergasii dhaqabee walitti akkatti qabatama jechuudha. Isaan dhayxanii yeroo bobaa keessan jala ofirra buqqiftan. Isa buqqiftanii yeroo geessitan bobaan keessan bulii 15 tura. Rifeensi deebi'uudhaaf isinii galee. Qulqullinni inni guddaan qaama keetirraa ka'a jechuudha. Qaama keetirraa ka'a jechuudha. San booddee erga gogaa san qulqulleessitee kaatee booda yeroo shaaworii galtu maal goota si fakkaata? Bobaa keessanii Colgate yoo jiraate, ilkaan hin dhiqatan hin jiraa miti, loomirratti goote fiddee dibdee bobaa keessanii riidee dhiqxa. Maaliif? Dafee fooliin isaa hin dha'u jechuudha. Ati amma mana namaa dalaydaa nafni ila waan dubartiin takka jette dhagaa araba. Gizee wayii mucattii wayii afaan hin beektu, afaan arabii hin beektu, barsiisii hamma gaafa torbee tokko qofa immoo bulii 10 akkas kan barsiise mucaasan jechuudha. Barsiiseeti. Waan isiin naan jette isinii galee, Itoophiyaan jette fooliin isaanii foolii gara biraatiin addaa, maaliif shunkurtiin kenna biyyatti, wallaahi isin jecha sa'aatiin kun sa'aatii maati asra, fooliin keessanii fi fooliin gara biraa addaani jette. Maaliif? Nyaanni nuti nyaannu hundi irra guddinni nyaanni biyya kana wanta akka waan qabuu na fakkaate, bakka foolii likki foolii addaadha jette, bakka fooliin nama keessanii foolii addaadha jette. Mucaa kana waan hunda barsiise jechuudha. Kanaafuyyuu qulqullinni qaama keenya waan nu barbaachisuuf jechuudha. Kana kaaftanii yoo geessitan, yoo saniin miti jettan immoo milaaci yookiin mana haadatanii saniin yeroo fayyadamtullee Colgate, sukkaara, loomii kana gubbarratti naqxanii liqxootanii bobaa keessan jala akkatti riidan jechuudha. Haaddatanii geessitanii yoo buqqiftan immoo haa caaludhaayyuu. Yoo buqqiftan irra caalan isa yoo buqqee jechuun rifeensa hiddaan gaafa buqqa'u dafee sitti deebi'u. Qaamni kee immoo baay'ee baqa firii taatee jiraata. Foolii tokko sitti hin dhabu jechuudha. Isa sin gootanii akka dogongorri tokko tokko hin jira amma bakka kanaaf jechuun, kanaaf qulqullinni hin barbaachisaa. Inni biraa immoo qeensa keeti. Qeensa kee hin qulqulleeffattaa. Rifeensa kee hin eeggattaa. Jechuun yeroo ala deemtanii beekaa kun rifeensa kee, qeensa kee. Inni kun immoo tuyyuu uffata baay'inaan bituudha jechuudha. Uffata baay'inaan bitanii yoo jedhan baay'ee ulfaataadha. Wanni si fayyadu takka hin jiru, achi yoo deemte yuunifoormii diratta waan ta'eef jechuudha. Kanumarraa Injiraa miti, inni guddaan qulqullina qaama keessaniiti, kottee keessanii, rifeensa keessanii. Galgala galgala amma yeroo achi dhaqxutti shower iin seentaa hin baata. Uffata hojjettu har'a dirattee, har'a hojjettee garuu hin qayyarama, yuunifoormiin hin qayyama. Yoo hojii baay'een jiraa miti, fooliin amma ni dha jechuudha. Maaliif lafa bakka ijoollee haa nama haaraatti akkasuma hamma jijjiirama achi keessa bubbultee maal jettuutu jechuudha. San booda maal isiniif fakkaata? Viidiyoo takka namitti wayii arabdittiidha kaleessa galgala hojjettee jirte irraa. Viidiyoo san kaaslii jechuudha. Kaaslii kun warroota achi keessa turanii meeshaa namaa fuudhanii jiraa miti. Meeshaa namaa fuutee dhoysuu, warqee yookiin immoo shiboo xiqqoo minaamin akkas dhoysuun suni jiraa miti, wantoota akkasii irraa of eeggannoo godha. Abadan jechuudha. Haga tana hoo fuute mana san keessa yookiin kaamera jira yookiin kaameraan jiraachuu danda'a. Waan haga tanaa hoo fuute jechuudha. Waan haga tanaa hoo fuute hin qabamta. Fuute jalatti geessu yookiin immoo bakka sanitti deebisu. Dubartiin irraa hojjete sun maal isinitti goote? Kaaslii keessatti viidiyoon sun download godheedhe, download hin goone, laala jechuudha. Kaaslii keessatti warqiin, shiboon, maaliin gurraa, harkaa, bakka wanni takka namni kaaslii san keessatti jechuudha. Wantoota akkanaa kana maaltu hojjeta beektani? Indoneesiyaa minaamina system akkanaa hojjeta. System akkanaa waan namaatirrallee harkaan waa fuudhurrallee irraa of eeggannoo cimaa godhachuudha. Maaliif gaafa harki kee amataaf jedhee waa fuudhe arabni si fattashti. Ati mana birallee yoo seente biirootti si beeksifti, akkana akkanati jedha. Harki kee mootu yoo fuudhuu barate ammallee dhaqee fuudha. Borummoo rakkoo guddaatu sirra gaha. Seerri Kuweet immoo baay'ee cimaadha, baay'ee ulfaataadha. Immoo amma kaameeraa haga kana fa'aatu jira jechuudha. Kaameeraa xixiqqoo mul'annetu jira, tatti asirratti godhata yookiin immoo tatti raas irratti godhatan hin jiraa miti, wantoota akkasittu jira jechuudha. Kanaaf jechuudha wanni isiniin jechuu barbaadu. Kanaaf jechuudha, obboleeyyan kiyya, wantoota akkasiisan irraa of eega. Harkaan waan taffisinaa. Nyaata fuutee yoo sii kennaniin alatti yookiin immoo beela naa kenni jettaa malee, nyaatallee akkasuma isaan duuba bakka hin jiraa miti, yoo beelofteettu yoo garuu namni hin beela miti, hin beela waan ta'eef nyaata sanillee irraa of qusadha. Irraa of qusadha. Hamma gaafa barattuuti hin beek. Gaafa baratte namni tokko waan sitti hin dubbatu hin jiru. Gaafa baratte atuyyuu barattee jirta, atuyyuu waa hedduu argitee jirta, jarrillee si baratanii nafatti si fudhatanii jechuudha. Isin galee? Kanaaf rabbiin immoo dubartii jabduu, dubartii gaarii bira isin haa seensisu. Dubartiin gaariin har'a qofaa miti. Yeroo bira turteeyyuu faayidaa keessii qabdi. Amala yoo qabaattee, hojii kee yoo hojjattee, ati isii bira turte taanaan kalaas. Wallaahi lazim jechuudha. Yeroo kamuu gammachuu jiraatta. Rabbiin mana nagaa isin haa naqu. Viidiyoo kee asuma irratti dhaabaa, viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti.